Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni Saudi Arabiyaa keessa jirtanuu namoonni siimii moobaayilii qabdanu akkaataa majjana itti baafannee gara Itoophiyaa daqiiqaa baay'ee haasa'uu dandeenyuu fi akkasuma siimii keenyarraa as teenyee maallaqaa siimii warra Itoophiyaatti guutuu fi dandeenyuu fi as keessattis namoota biraatiif siimii keenyarraa maallaqaa gara siimii nama biraatti dabarsuu dandeenyu ilaallaa jechaadha. Viidiyoo kana keessatti jalqaba irratti namoonni YouTube chaanaalii Shabee Tiyuub jedhu kanaaf haarawaa taatan saabskraayib godha. Eega saabskraayib gootanii kaatanii viidiyoo kana laayikii tuquu hin irraanfatinaa isiniin jenna. Asumaan gara barnootichaatti yeroo dabarfannu jalqaba irratti as keessatti jechaadha siimii keenyarraa siimii namoota biraa as keessa jiranutti yoo maallaqa dabarsuu fi barbaanne jalqaba irratti urjii achi booda 1 2 3 erga jennee booda urjii sana booda lakkoofsa nama sanaa duwwaa 5 6 fakkeenyaaf haaluma kanaan eega lakkoofsa nama sanaa barreessinee kaane ammallee urjii jennaa. Eega urjii jennee kaane jalqaba irratti eega urjii jennee kaane kaardii ama yookaan maallaqa haga dabarsuu fi barbaanne maallaqa riyaala 5 ta'u riyaala 10 haga dabarsuu fi barbaanne barreessinaa. Fakkeenyaaf 20 haa jedhu. Eega haala kanaan 20 jedhee ka'ee dhuma irratti maslaalii jedha. Haala kanaan eega barreessinee kaane booda okkee jennaa jechaadha. Bakka mallattoo bilbilaa xunna jechaadha. Hin bilbilaa jechaadha. Qaxxeetaa yeroo bilbiluu maallaqni dhaqee nama sanaaf galaa jechaadha. Amma immoo gara Itoophiyaa erguu haa deebinu. Hayyeekaa kaardii moobaayila keenyarraa gara siimii warra Itoophiyaa jiranuutti erguudhaaf jalqaba irratti amma immoo karaa miiseejii deemna jechaadha. Gara bilbilaa kanarraa baanee gara miiseejii deemnaa jechaadha. Eega gara miiseejii dhufnee kaane haala kanaan jalqaba gaara irratti gubbaa kanarratti 6 9 jenna jechaadha. Amma kaardii moobaayilaa yookaan siimii keenyarraa gara siimii warra Itoophiyaa jiranuutti dabarsuudhaaf jechaadha. Kuni gubbaa irratti eega 6 9 jennee barreeffannee kaane galjalaa irratti immoo taa guddaa jechaadha. Achi kaanes raa guddaa eega jennee kaane lakkoofsa nama sanaa itti galchinaa jechaadha. Lakkoofsa warra Itoophiyaa yookaan namoota maallaqa itti guutuu fi barbaanne sanaa irratti galchinaa jechaadha. Taaraa eega jennee kaane lakkoofsa Itoophiyaatti galchina jechaadha. Lakkoofsa nama sanaa duwwaa 25 19 eega haala kanaan lakkoofsa nama erguu fi barbaannu sanaa itti galchinee kaane send itti goona jechaadha. Fakkeenyaaf amma taaraa jennee lakkoofsa nama itti erguu fi barbaannu eega barreessine booda gara 6 9 erginaa jechaadha. Warroonni moobaayila xiqqaa irratti fayyadamuu barbaadan jechaadha. Akka isiniif galuuf jechaadha. Kan itti erginu 6 9 jechaadha. Lakkoofsa taaraa jennee lakkoofsa nama sanaa eega barreeffannee kaane jechaadha. Amma eega akkanatti haala kanaan barreessinee kaane sendi goonaa jechaadha. Yeroo haala kanaan sendi goonuu miiseejiitu nu dhufaa. Miiseejii nu dhufuu eeggannaa jechaadha. Amma obsinaan akkuma isin agartan kana miiseejiin karaa lakkoofsa ammaa 6 9 dhufee jira waan ta'eef amma miiseejii sana keessa seenna jechaadha. Akkuma isin agartan kana jechaadha. Miiseejiin kunuuti. Akkuma agartan kana miiseejii kan nuuf ergee 6 9 kana al tokko gadi xunna jechaadha. Egaa haala kanaan gadi xunnee akkuma isin agartan kunoo kaardii amma erguu barbaannu jechaadha. Nuuf kaa'ee jira jechaadha. Riyaala Saawudii riyaala 6 jechaadha. Riyaala 6 yoo ergine qarshii Itoophiyaa 25 guutaa fi jechaadha. Riyaala 10.5 yoo ergine immoo
qarshii Itoophiyaa riyaala 50 qarshii Itoophiyaa 50tu guutaa jechaadha. Riyaala 20 gara Itoophiyaa ergine immoo qarshii Itoophiyaa 100tu guutaa. Riyaala 100 asii gara Itoophiyaa ergine immoo qarshii Itoophiyaa 100 tahaa jechaadha. Amma kana keessaa kallattumaanii maallaqa yookaan riyaala haga erguuf barbaanne egaa filannee booda bakka galjalaa kanarratti barreessine arginaa jechaadha. Fakkeenyaaf ani amma riyaala 10.5 sana erguu yoon barbaade lakkoofsa 2 asirratti tuqaa jechaadha. Lakkoofsa 2 akkas tuqeetuman sendi irratti godhaa jechaadha. Kanuma kanaan haa xumurru. Amma immoo gara majjaana baasanii daqiiqaa baay'ee gara Itoophiyaa ittiin dubbachuu dandeenyu ilaalla. Majjaana baafnee gara Itoophiyaa daqiiqaa baay'ee haasa'uu yoo barbaanne jechaadha. Riyaala 20 keessaa qabaachuu qabna jechaadha. Siimii moobaayilii irratti riyaala 20 siimii keenya keessaa qabaachuu qabna. Majjaana sana baasuudhaaf jalqaba irratti miiseejii keessa seennaa jechaadha. Akkuma isa duraa sanatti miiseejii keessa egaa haala kanaan seennee kaane gara gubbaa irratti 1 2 1 5 jennee barreessinaa. Gara gajjalaa irratti immoo 1 1 duwwaa duwwaa jenneeti barreessinaa jechaadha. 1 1 duwwaa jennee barreessinee warroota moobaayilaa yookaan jawwaalatti qofa fayyadamtanuuni 1 1 duwwaa duwwaa eega jennee barreessinee kaane gara 1 2 1 5tti yeroo erginu riyaala 20 fudhachuudhaan daqiiqaa 25 nuuf kennaa jechaadha. Daqiiqaa 25 qofa riyaala 20 daqiiqaa 25 qofa nuu kennaa jechaadha. Kun baay'ee bareedaa jechaadha. Sawaa yookaan zeenii irratti immoo waan hin argamneef majjaan akka kanaa jechaadha. Moobaayilii irratti immoo kun bareedaadha jechaadha. Kanaafuu haala kanaamaan barreessine argina jechaadha. Kanuma jechaadha. Kun fagoo waan nu hin barbaanneef miiseejuma keessa seenne 1 duwwaa duwwaa jennee barreessine gara 1 2 1 5 sanatti yoo ergine daqiiqaa 25 gara Itoophiyaa dubbachuu nuuf kennaa jechuudha.